Garaako? Silaa eegga waliin taanee waggaa baay'ee taaneera. Amma almost waggaadhuma 3-4 taaneera. Garuu guyyaa tokkollee wajjin dabarsineen beeku akkuma kana kaaffeetti hoteelatti wal agarra malee. Waan biraa akkas baay'ee walitti dhiyaata. Dhiisii bareedduu ko ajibbeetanii waaqayyoon jaallatu jedheetan malee. Na hubadhu ka bareedduu ko maal taate. Xinnoo waggaa amma walii wajjin amma jiraannutti. Lakki amma kan cubbuu miti jechaan jiru. Ida keenya boodan qaqqabaa maasardamta. Kan caalaa akkamiin godha? Hiriyoonni koo yeroo hundumaa na gaafatu. Maatiin amma bareera. Wal fuudhuu fi xinnoodhuma inni hafe. Namni hundumtuu waan meeqa keessa galeera. Ana duwwaatu akkasiin jiraata. Maayinni yeroo hundumaa ingaa. Maati paastarii ta'uudhaaf maayinni waan isaan naa galuu dandeenye. Miti bareedu. Na hubadhu jedhe. Warra mana akkam jirtu nagaadhaa nagaa keessanii galata waaqa tole akkam jirtu nagaa keessan hunduu nagaa mammaa birqeen kan jedhan sinii anuma mammaa birqeen anuma namni mandaraas gaafii yaada milkiis naan jedha maal jechuudha ani harki koo milkii qaba dhiirri harka kootti dhanna qabate waggaa 18 darbuka eshoo waynaa jennee gaggeessina dhagee waa'ee keessan dhageetan dhufee egaa harki keessan eebbifamaadha qanxal godhee kataa jedhanii sirriitti egaa anis daa'imti kee waggaa meeqa daa'ima mitillee araasiidha waggaan gunnee egaa iccitiidha maaloo anumaafan dhufe yaa Gabrieli na baasi ufuma sikimee ammarraa dhannan qabannee an kana argeen beeku haa ta'u maalumaafu haa ta'u innis ana bira wanti dhabame hin jiru malaqa iyyaadde ilmooko iyyaadde oma rakkina kenatti madda iyyaadde nan qaanaa egaa maatiin qabu karaa irratti an guddadhe kanaaf dhannan qabanne egaa simbira dhufee egaa waan gootan akkanaa gootan maal ilmooko haa ta'u rakkoon ilaamega ganama suubi barii sa'atii 12tti utuu aduun hin ba'in ilaa cagginoon si rukkuta ganamaan suubi qamisii fidadhu kottu qamisii uffadhee dhufu qamisii fidadhu kottu ganama suubi birrii 50 harkatti qabadhuuti 50 qofa hamu birrii 50 harkatti rakasa kan keenya oma birrii 50 harkatti qabadhu qamisii qabadhuuti ganama suubi kottu ergaaduun baate naa wayyuu cagginoon si rukkuta siin jedhame tole gaa naanni akkasii nagar ijji namaa akkasii nyaanne ganamaan naa jiraadhaa haadhee tole akkam bultan akkam nagaa keessanii hunduu nagaadha maal hin barfatte mariidhaan kottu siin hin jenne kunoo dhufe qamisii koos qabadhee hin barfatte kottu gaa qamisii kee uffadhuuti uffadhu astaadhiiti eegaa miilla kee dafi tuaduun hin ba'ini gasha goonee itis gara mana kee anis kara hojii koo nama baraas beellameera waan ta'eef namni tun dhufin irraa kanaafan siin jedhe dafiiti miilla kee kanarra kaadhu maalumaafuu gaa yoo sochoote illee akkam bakka biraan murre rakkoon qabume hin sodaatiin maal namicha mana ga'u ta'i miilla kee kanarra kaadhu gosh bakka cimsadhuutii kana amma gaa homaa tokko sodaachuun hin jiru ana birqee bira dhuftee dhiira taatee qalqala dhiira taatee si godha gaarra hin sodaate
Aso tandeme adesso. Ay, Ay, nana carra. kan sakana. Ay, carraco, carraco. Ati iramiti jechuuf hin ture iramiti. Dir. Iramiti. Jabaat. Dhufe. Maalika. Mucaa araasii guyyaa 8 kanaan hidhu. Qarabaadhaan irraa muru. Kan waggaa 12 kanaan hidhu. Kan waggaa 40 maaliin irraa kuta yaa Rabbi. Maaloo raajidhanii kun. Biyyaan itti dhalate qarabaan dhabame hoo? Namatu dhabe. Haa ta'u mee maalumaafuu? Maalumaafuu see kanaan yaallaati. Dhufe. Akkam ree? Naga. Mucayyoon kee akkamii keenyatti itti fuutu? Mandi guruddu. Aba. Naan wallolta gaa. Dirqee naan wallolta. Akkanin jedhu. Mucayyoon ati fuutu akka bareedduu dhabdi. Bakka dhiira taata. Bakka. Ani birqeen sitti beeku. Haadha milkii naan jedhu jedheera. Haadha milkii jedhu. Akka Tole. ani saqqalbii akkanaan jaalladhu kaan. Jabaadhu siin jedhame. Jabaadhu. Horii qaltumoo? Miti laame. Hojiin kan kooti. Ati afaan kee qabii us. Mee qoy meegaa amman calqabna. Amma akkanaa gootu. Miila kees godhii. Cimii. Ishii akkan hin jedhu. Akkami jechalee tallatti fuutu suree fuutu. Bareedduudha miti. Bareedduudha. Olega amma funyoo kanaanaan shaqqolee hidha. Maaliifi iddoo isaa kan dogongoreef. Ammatti jabaadhuu jilba keettan hidhaa. Eega. Eeyyee. Bakka. Alana. Shaat godhee. Bakka. Jedhi gabira hamma. Qarabaa kanaan yoo yaalle. Hin ta'u. Kamiin? Hin ta'u. Inseenu? Inseenu. Kanaaf ishee kanaan. Ishee kanaan. Maaloo Kun qantaan gootee guutti. Jabaadhaa dhuftis ilkaan kee ciniifadhu ka. Eeyyee. Gadi ka. Sute, maaloo Abbaa kabaja birqee. Kana wayyaa laata. Jabaad. Ini gisi ini jande. Jabaad juga. Kanaan yaalla. Maalo yaa birqee. Kan itti buqqifadhe. Hojii umurii koo kutumoo. Kana muruun dadhabee. Ani birqeen badee mitiire. Na eegi nan dhufa. Na eegi kaanan dhufa. Kun lamaan hin taane egaa. Mee egaa tokko yaalleetu. Ishee kanaan immoo yaaleeni. Yoo ta'u baate mala biraa jabaadhu. Angkana kana nagarre kai kan ke qorichi sagara biraadha kai kan ke qorichi sagara biraadha kai amma kaateetu maaloo funyoon saasa kamakkamidhamee maaloo ofitti cimsitee maaloo akkam godhe wiccifattee ofitti cimsite miti laajjeesuu eessa diinummaa qaba namoo addee birqee maaloo ilmoo koo akkana naannoo nama naa godhaanis ani mee dhiiran si godhe dheetani garbicha koo kai suut
ka'eeti. Kaa'i bakka biraa deemna. Waan goom qabna. Mala. Gosh. Jawaadhu ka kormee ko garbicha ko. Naajjes. Suutee hanimee si fedheeni sitti mee mitiiree. Amma dhiira taata mitiiree amma. Ni birqeen immaa. Kanaan. Ayzoo. Amma jabaadhu ka. Jabaadhuuti. Amma fixna mitiiree. Andre. Ay, kanan jedhamu Amma qorichaan si mala. Amma irraa qandal goona. Dhiira taata. Ishuu ennes gaggeessina. Akka. Amma fuuta mitiire. Neegi nan dhufa. Guyyaa gamna dhalte haadha koo baaroo. Qorichi kana. Amma bararra'eera bakka kana qorichi kana